Ashama kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan keenya kabajaaf jaalalaa bakka jirtan maratti sinaa qaqqabu kun poodkaastii Faanaati. Poodkaastiin Faanaa keenya har'aa keessummaa addaa tokkoon deebi'eeti kan inni jiru. Keessummaa addaa nuti taasifanne waldaa afaanota Afrikaa 3'tti qindeessaa afaanota Itoophiyaa akkasumas Googleetti qindeessaa afaanota Itoophiyaa ogeessa software engineeritii akkasumas language technology expertidha. Obbo Abdiisaa Baanchaati isaa waliin turtii qaban turtiisaa waliin qaban faana buudhaan nu hordofaa isiniin jenna. Obbo yoon jedhina wayyanatti fakkaata obbo Abdiisaa Baanchaa bagana ganftan. Galatoomii obboon illee guddina affeerra nu gootaniif kabaja qabdu. Obbo Dhumaa yoon itti fufamu yoon si jedhe. Si jedhaati waa wal caalu guddaan illee hin jiru. Yoon hangafte malee rakkoon hin jiru. Umurii moo moluudhaan? Lamaanuu. Egaa uummanni murteessu daawwattoonni murteessaniiti. Abdiisaa Baanchaa guddiseensi galateeffadhaa asitti argamtee yeroo qabdurraa qooddee nu wajjin haasa'uudhaaf keessummaa keenya waan nu taatee fi si qabaachuu keenyattis guddaa gammannaa guddaas galateeffanna. Ulfaadhaa kabajamaa. Abdiisaa Baanchaa baay'inaan namoonni kan beekanii afaanota teekinooloojii keessa gashuudhaan keessumattuu immoo afaan Oromoo sana irratti kan itti beekamtu. Mee irra caalaa waa'ee ogummaa sana ditteel gara boodaatti yookaas gadi fageenyaan boodanii dubbannaati. Abdiisaa Baanchaa eenyu dhalaata? Eessatti dhalatee guddate kan jedhu laatu kaani? Galatoomii ani dargaggeessuma akka nama kamiituu baadiyyaa dhalate. Naannoo teekinooloojii kana waan sosocho'uu fi ijoollee haalli mijatee fi magaalatti dhalatte yookiin guddatte fatti fakkaata. Kan horii tiksaati kan guddadhe. Arsii lixaa Naansabotti dhaladhe. Godina Arsii lixaa. Hanga umrii kan koo hanga kutaa 5 achuma Naansaboo gataa ganda jedhamu dhaladheeti. Garambaa mana barumsa jedhamutti immoo hanga kutaa 5 baradhe. Kutaa Jangara Dodolaa dhufeetu magaalaa Dodolaatitti haga kutaa 12 baradhe. Carraa ta'eeti kutaa 7 booda gara Finfinnee kana nan deddeebi'a. Ganna Finfinneen jiraadha. Xiqqoo gara afaan barachuu fi akkasuma immoo Ingiliffa keessattuu Ingiliffa irratti wanti sun na gargaareera. Hanga kutaa 6tti horiitissa baadiyyaatti miina fiigicha fan danda'a asirratti hin danda'a. Asiinis fiigicha beekama waan ta'eef. Mana barnootaatii fi mana maatii gidduu daqiiqaa muraasa fiigaan barataan hundi erga bahee deemee booda dhumarra baheetti daqiiqaa muraasa keessa fiigee qaqqaba ture. Akkuma san hoolota horii waan akkasii eegaatiin achi naannoo san ture. Booda irra gara magaalaa gaafa dhufu barnoota kana xiqqoo nan yayyaadha waan ta'eef xiyyeeffannoo gara barnoota deebise. Mana barumsaa dhufeefillee manni barumsaa mudannoo guddaan naannoo sanitti qabu. Mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa itti baradhe san keessaa gara magaalaatitti gaafa dhufu manni barumsaa kun waraqaa ragaadha dhooggatee waraqaa gaggeessitu gadi hin dhiifnu jedhanii. Manni barumsaa kunis gaggeessituu malee na fudhate. Booda xumura irra gaggeessituun kanaa dhufe jechuudha. Erga akka ani hin deebinee fi manni barumsaa kaanis na fudhachuu erga mirkaneeffatanii. Achi booda haala gaariidhaan haayiskuulii dabarsee. Garuu immoo daa'ima akka malee jarjara. Wayyaaneen achumatti shalab na godhaa turanii daa'imummaa gootiin. Haayiskuuliin Dodolaa akka haayiskuulii Amboo kana sodaatama yeroo san. Waan sodaatamuu fi waajiran taanaan federaalaa haayiskuulii san qofa tiksutu jira. Waajiran taanaan nuti warreen barnootaan fuuldura jirru numa fuudhaniitti nuun galanii waajira paartii faggaafa jedhanii na bulchaniiran beekaa yaadadhaa daa'imummaadhaan. Kutaa 7-12 ga'utti yeroo 7 akkasana jedhaniiru daa'imummaa. Achi booda
haramaa join godhe. Saayinsiif teekinooloojiidhaan yeroo kenna barnoota 5 fudhannaan kan qoranne kutaa 12 saayinsiif teekinooloojii nagahe. Barataan cimaan saayinsiif teekinooloojii dha jedhaniiti tokkoffaa irra saayinsiif teekinooloojii filadhee tokkoffaa irratti haramaa filadhee filannoo kan koonaa kennanii haramaa 2001 join godhe 2099 achi gara haramaa deeme jechuudha. Haramaa deeme saayinsiif teekinooloojii yoo jedhan siivil injiinarii fi elektirikaal injiinariitti mataa keenya keessa ture. So isaan filachuu qabna jedhaatiin deemne. Akkuma nuti dhanneen immoo fuudhaniiti kompiitar saayinsiin barasan IT fa'a narratti eegalee fuudhanii achi na galchan. Feene barachuu barannooticha tokkoffaa qalbiin kan koo siivilii jirti. Lammaffaa immoo fedhii kan koo malee fidanii as na galchanii barnooticha dhiiseeti deebi'uudhaaf murteesse. Yuunivarsiitii gaggeesse iyyuu filannoo fedhii kee miti waan ta'eef. Fedhii kiyya maati waan ta'eef. San booda qabxii meeqan fide simisteera tokkoffaa qabxii 2 fide qabxii 2 fide. Tasuma maatiin kan kootis hin eegu waan namni kamuun eegne jechuudha. Achirraa maal baradhaa fedhii kan kee malee wanti ati milkeessitu hin jiru lafa tanarra. Fedhiidhaan malee bakka wayiitti seenteetti saayinsimmaan addunyaatu maal jedha waan milkaa'uu barbaaddennaan waan barbaaddu hojjedhu. Yoo dirqamaan immoo waan ati feenisti kennan waan san dirqamaan jaalachuu qabda of jaalachiisuu qabda milkaa'uudhaaf jedha. Achi booda ana tura ispoortiin illee na ergamee galuuf anaa murteesseeru dhiisee jechuudha. Namni fira keenyaa Switzerlanditti PhD hojjetu jira. Ammallee lubbuun hin jiru rabbi isaa araaramu. Naa bilbileetu iddoo siivilii galtee dhiiftee ati IT galuu qabda naan jedhe. Addunyaan garas deemaa jirti atiin gara uf gadi mucucaatti haaraan jedhe. Eessa deemuuf deemta naan jedhe. Bara addunyaan kadhatteeti IT barachuuf deemtutti ati immoo dhiiftee keessaa baataa maal taate fayyaan qabdu naan jedhe. Achi booda maayindiseetii kan koo sammuu kan koo immediately reshape gochuutti hin kadhe. Bilbila cufeen qaxxadheen mana intarneetaa deemeet carraalee hojiidhaa ITdhaan jiran list out godhe. Internet irraa baaseen qoradhe. Guyyaa lamaan tokko qorannoo kana irra fixeet immediately sammuu koo reshape godhe. Simisteera lammaffaa 3 fide. Of amansiise egaa. Milkaa'uudhaa fi waan itti ramadamte san jaalachuu qabda inni jedhu sun amma fideen. San booda achi boodaan wanti nutti ulfaate hin jiru. Waggaa arfaffaa koo yoo hangahu dhaabbanni Ameerikaa tokko Haramaa Yuunivarsiitii dhufeeti jointi waliin godhaniitti leenjii wayii kennan. Profeesar Balaay jedhanii yeroo san gorsaa ikoonomiksii muummee ministeera Mallas ture. Waltajjii isaan cinaa taa'ee barataa keessaa xalahaadhaan na yaamaniiti waltajjii irratti hirmaadhe. Daamenshiiniin ani immediately qabadhe gara siistemaatitti na galche. Gara teekinooloojiitti dhaabbata Ameerikaa dhufee yuunivarsiitii wajjin waa leenjiis waan tokko eegale barataa keessaa immoo abdii isaan hirmaatu jedhanii xalayaa jara pireezidaantii irraa dhufeen hirmaadhe hamilee naa ta'e wanti san. Hamilee guddaa naa ta'e faayinaal piroojeektii yoo hojjennu ani Finfinneen jiraadha sin jedhe aksasii qabaa waan hundaa qabaa obboleessa kiyyatu as jiraata Finfinnee jiraata waan ta'eef haala jireenyaatiif rakkoo hin qabu.
ministeera saayinsii fi teekinooloojiitti bahee piraaktisii kiyya. Itiyoo Telekoomitti bahuuf dhufeeti na didanii ennaa ministeerichatti ba'e. Itiyoo Telekoomiin immoo ministeera jala jira. Nama keenya argadhee achitti namni sun na gorse. Moobaayilii irratti xiyyeeffadhu naan jedhe. Moobaayil teekinooloojii irratti xiyyeeffadhu naan jedhe. Intarneeta kennaa fedhee iddoo naa mijeessanii haga si mijatetti waanuma feetu hojjedhu naan jedhe. Moobaayil appilikeeshinii jalqaba diiveloop godhe. As yaramaa addeebi'eet piroojeektii ani hojjedhee ijoolleen hin beektu. Yuunivarsiitiinis hin beeku. San booda IT nama gara 60-50 wayiitiin jalqabne amma nama 27 hafeera aramaan nama ari'uun beekama. Namni 27 guruppii 9 adda qoodamuu qaba. Guruppii nama 3-3tiin hojjetta piroojeektii faayinaal piroojeektii kamu waliin guruppiidhaan hojjetta. Adivaaizaraafis baajata ramadama waan ta'eef nama guruppii bakka 9tti qoqqoodamaatiif fidaadhaan piroojeektii. San booda guruppii ani piroojeektii an hojjechuuf jedhu namni beeku hin jiru. Kophaa galche. Kophaa galcheeti dura bu'aan dipaartimentii keenya fuudhii baay'inaan jedhu. Kophaa sirraan fuunu. Pirofeesara Hindii tokkotu jira. Mata duree ilaaleeti piroojeektiin kun deebi'uu hin qabu jedhe. Qindeessaa piroojeektii qindeessaa GC kolleejiiti. Sa'aatii booda kolleejii waliin waamee piroojeektii akkanaa dhufee hin fudhannu jedhu mari'ataniiti appiruuf naa godhan. Ijoolleen guruppii 9 ka ture 10 ta'e. Sababa keetiif baajata daballe naan jedhe. Achi booda garuu ni hojjettaa naan jedhe. Irgixanyaadhaa naan jedhe. Inni hojjedhan jedheen. Ani asitti maal hojjedheera? Appilikeeshinii SMS erga hojjedheera. SMS kana appilikeeshinii moobaayila keetii irratti feetee kiyya irratti feetee yoo walitti ergite hin dhufa. Achi booda konfidaansii waan qabuuf isuman hojjedhan jedhe. San booda adivaazara isaa fuudharree hin dhaban. Nama adivaazara naa ramadu yuunivarsiitiin. Jalqaba waan ta'eef. Jalqaba. The first application. Dhaabameeti nama adivaazara naa godhan dhabaniiti yuunivarsiitiin nama barbaachuu eegale. Barsiisonni Hindii kun nama teekinooloojiidhaan biyya kana keessa sappoortii godhanii eenyuun na argan hoogganaa dhaabbata teeknoo Hindaa jedhanillee teeknoon barasan biyya kana baneera. Hoogganaa sannaa dubbisaniiti adivaazara isan naa ta'e. San booda gaafa an piroojeektii pirezenteeshinii dhiheessu kolleejiin guutuu hin dhufe. Dipaartimentii hunduu. Dipaartimentiin biraallee dhufaniiti garuu qabatamaa hojjettaa waan kana naan jedhan. Ni hojjedhan jedhe. Faayinaalii gaafa piroojeektii xumuree dhiheessu ani mooratti hin deebine ijoollee wajjin dhalateennee hojjedhe xumure gaafa dhiyeessuuf an dhufu akkuma san deebi'ee dhufe kolleejiin namni gaafii na gaafate hin jiru. Best project of the year ta'e piroojeektiin kiyya. San booda hamileedhaan bahee akkuma eebbifameen dhufee Finfinnee torbaanitti manni barumsa daandii baruu jira. As boolee jiru jira. Beeksifni nama tokko baheetti barsiisaa irra ba'e. Lafa taa'u irra jedheeti nama beekutu jira achi beeksisicha galche. Yoo dhannu ana ilaallatu miti. Jechuun dhiiseetti garuu immoo Ingiliffaa waan ta'eef qormaanni paartii afaan Ingiliffaa guutuma deebiseedha. Achi booda qabxiin 3ffaarra jiran. Yoo ilaalanii baagiraawundii kiyya ilaalan immoo waan teekinooloojii daataabeezii irratti naqa jiran.
torbaan tokko hojjedhe daatabeesii irratti torbaan tokko addunyaa hojii yoo achumatti jalqabdee jechuudha. achi jalqabe torbaan tokko hojjedhee yoo jedhu dhaabbanni Ameerikaadhaa kan Haramaatti ture sun Haramaa irraa adireesii kiyya fudhatee naa bilbilan kootu jedhanii dhaqeeti si barbaanne hojii fedhan hayyee anillee fedhii qaba sooftiweerii fi waan gurguddaa hojjetaniiti dhaabbilee Ameerikaatiif dhiyeessu isaan fedhii qabaa miriyaan barbaada rakkoon hin jiru garuu mindaa siin kafalu naan jedhan isin tiyoorii barattanii baatanii asitti immoo piraaktikaalii si barsiifna mindaa siin kafallu tiraanspoortii qofa sii kafalla naan jedhan amma mindaa qaba lakkeedheen daandii baruu 3,000 sii kafalla naan jedhan 3,000 yoo san guddaa akka malee guddaa san booda tiraanspoortii meeqa naa kafaltu birrii 800 achii hojii qacaramee torbaan tokko hojjedheera mindaa kana nyaadheen jiru so maallaqni hin ta'u jedheeni didee lixeeti galee manatti obboleessi kiyya ogeessa seeraati amma Aqaaqallitti kana abbaa alangaati isuma bira jiraadhaan warra faranjoota waliin maal goote naan jedhe inni hojjedhu didee galeedheen maaliif naan jedhe birrii siin kafallu naan jedheen maal malee tiraanspoortii qofa sii kafalu meeqa sii kafalu 800 akkasii an guyyaan birrii 100 sii kenna ji'atti 3,000 ta'urratti tiraanspoortii fayyadami deemi faranjoota bira hojjedhu naan jedhe waa achi argattu caala akkuma inni godhe hin dhiise daandii baruu hin dhiise mindaa malee mindaan kiyya jalqaba birrii 800 jechuudha jireenyi kiyya achi booda fiigicha ta'e sa'aatii 2 akkatti biiroo seenuu qaba 2:35 yoo ta'e justify for 5 minutes naan jedhan daqiiqaa 5 kana justify naan godhi naan jedhan piroojeektii xiqqoon akka kennaniiti daqiiqaa 15 sii kennineerra jedhu daqiiqaan 16 yoo ga'e hoogganaan kiyya balbala irra dhaabbateeti waay 1 minute naan jedha qoosaan beekan ani namaa walii galuu dadhabe fiigicha taate jechuudha laaqanni biiroo keenya wantaa qaba kichinii qaba waan shaayii maal waa hundaa qaba laaqana illee achuma keessa nyaatta shaayii illee achumatti danfifatta nyaata yoo barbaanne anii fi hoogganaan kiyya alaa nu fidaa jennellee achuma nyaanna addunyaa Itoophiyaa keessatti baradheen gargar ta'e guddaa challenge na godhu hagadhaa namaa walii galuu dadhabe hagadhaa tarii addunyaa hojii keessa seenaa jirta dhimma hojii keessa seenaa jirta waan ta'eef tarii kan hin beekuu barbaade amala maatii keessatti qabdu xiqqoo ishee nan jarjara jetteeti kan itti jirtu guddinni ijoollummaa keetii maal? Guddinni ijoollummaa kiyyaa ani maatii keessatti quxisuudha haadha 5 qaba haati 5 akka maal inqulaali buuphaa akka hin cabne walirra fuudhan tokko hin jiran hundaafan akkas haadha nadeetti kabare erga eebbifame yuunivarsiitii eebbifame 5 keessaa kam akka taate hin beeku tureen isheema kanadeetti quxisuudha ishee quxisuu abbaan kiyya fuudhe kana guddifte immoo hangafa anaa fi biraazarii achiru kana ka guddifte hangafa ta hangafaa kun immoo akka guddoo sodaatamti dubartii jabduu jedhan naannoo sanitti illee yeroo faazariin bakka faazariin hin jirretti illee
jaarsummaa mallaqa yoo barbaadan maal waa hundayyuu isheerraa argatu. Saniif jecha an dubartii jajjabina dubartiidhaa mana keessaa beeka. Saniifi qoxisuu waan ta'eef hin cadhisaa, hin jarjara. Waanuma hin jedhe naaf ta'a waan ta'eef laali maazariin akkasiin jedhe jabduudha waan taateef fuula natti hin kennitu akka balleessee yookiin dogoggoree narra lufu hin jiru. Abbaan kiyya nama guddaa qe'ee gad hin ta'en. Amma 60 an keessa jiruyyuu akkuma abbaa 60 kanaan jedhan saniif guddaan taa'u nama naannootti jaarsa biyyaa jedhanidha. So maatii keessatti haasaa baay'ee naasa'u hin cadhisa. Odoo ijoolleen teessu namni guddaa akka waa hojjetu ana biratti nayyamamu. Maazariin daalachi kiyya naa galeera jetti. Gaafas namni martuun socho'in hojjeta. Obsaa hin obsaa achi booda amala jarjarsuu kana qaba. Achirraan kan hafe maatiin keenya maatii baay'eedha. Dubartoota 5 jechuun nama hedduu. Maatii qe'eetti hundinuu ija tokko wal ilaalu. Qabeenya maazarii takka abbama barbaadetu abbama barbaachisuuf fayyadama. Kan maazarii kaaniitis abbama barbaachisuuf fayyadama. Wal keessa fayyadama maatiin keenya. So saniif jecha sooshaabiliitii illee qabna jechuudha. Hawaasummaan qe'ee keessa nurra jirti. Saniif ammallee hawaasa bal'aa keessatti illee bakka gaheetti illee kabajaan sunillee tama maatii irraa dhufte wajjii walitti hidhatti jedhee. Tarii gaaffii kana maaliifin kaasasee ta'e ogummaan kee ITdha wajjin teekinooloojiidha wajjin. Amma hedduun keenya umurii nuti keessa jirru kana keessatti iyyuu maatiin baakgiraawundiin isaanii qonnadha, baadiyyaadha dhaloonni keenya. Amma xiqqoo ishee gara magaalummaatti dhimmoota IT teekinooloojii wajjin wal qabatan babbaruun kan nuuf. Deebi'ees immoo babal'inni barnootaa hagas maran turre jedhetanii yaada. Tarii sababii jarjartuuf haa ta'u garuu baadiyyummaadhaa fi ogummaa IT kana akkamitti wal simachuu danda'e? Haaraasiif hin taane addunyaa haaraa keessatti nama dhufee gale sitti fakkaanne gaafa damee kanarratti. Bakka hedduun na mudata. Ogummaa teekinooloojiitiin hangana bahuun kan koo waan teekinooloojii maatii teekinooloojii keessa guddadhe itti fakkaata nama baay'ee. An bilbila harkaan qabe kutaa 11tti. Sanuu mucaa amma rabbi isaa araaramu boqote jedhu Switzerlanditti barate jedhu san isatu bilbila qabatee dhufeeti bilbila isaa irraa fuudhee qabadhe. Bilbila isaa irraa fuudhee qabadhe an kompiitara harkaan tuqee kutaa 11tti. ICT jira kutaa preparaatorii gaafa ceetu ICT illee barnoota eegalta. ICT akka ammaa gadi hin buune. Yaadadhaa bilbila san irraa fuudheeti qabadheetuma ooluu qabaadha jedhee natti kennitu malee jedheen qabadheetti mana barnootaa dhaqe. Sagalee saayilentii godhee kiisii kaadheeti kompiitara oddoo tuttuqaaru vaayibireet taate. Lukana sochooftee waan wallaalee rifadheeti teessoo jilbaan teessoo dha'ee kompiitara kuffiseera. Amma adeemsa san keessaa ba'eeti gara saffisaan gara na dhufuuni maybe revolutionii akka uumamumaan kan dhufeedha malee addunyaa keessa jiraattu keessatti waan sitti dhufee miti jechuudha. Dhufee miti dabalataan immoo ani guutumatti of amansiisuun kiyya gaafa yuunivarsiitii dhiisee galuu fi gorsa gurbaasanii akka malee hin dhageeffadhaan isa. Na jaalatallee hin jaaladhaani waan dhageeffadhuuf immediately change of godhan. Immediately change of gochuu kan koosaniin teekinooloojii wajjin addaabti ta'e.
teekinooloojii jalqabuma gaafa yuunivarsiitii deemu laapitooppiin naa bitamee qabadheen deeme achi booda wanti ani hin tuttuqne hin jiru wanti ani hin diigne hin jiru wanti ani ijaarre hin jiru amma keessa hangam tokko keessa gadi bu'uudhaaf gahee ta'uteedha. Malee haala mijataa daa'imummaa irraa qabadhee dhufe miti. Ofii kan kootii gaafa itti of amansiiftee itti galtu ogummaa kiyya gaafa jettu responsibilitii illee fudhatta. Jarjarri illee hin jira. Jarjarri illee gahee qaba. Garuu jarjarri sun dogoggorarsin buusni laata moo of eeggannoodhumaan jarjarta? Of eeggannoon jarjara hin dogoggortallee. Jireenya keessatti namni hin dogoggorre hin jiru. Dogoggora waan hin taanee fi waan badii qabu waan nama miidhu waan qaama biraa miidhu keessa hin galu. Garuu immoo jarjara hojii qaban jarjara hojii jarjara waa lafa buusu jarjara waa qabatama waa hojjechuu qaba irraan kan hafe jarjara biraan qabu. Addunyaa hojiitti seentee amma keessumattuu faranjoota wajjin hojii jalqabde. Jijjiiramni sana booddee jireenya kee irratti dhufaa deema. Sana booddee gaafa jarrini na barsiisuu eegalan sirriitti gadi qabanii. Akkuma jedhan ji'a jalqabaa tiraanspoortii birrii 800 naa kenna. Jarjarri kiyya amma na fayyade ka. Waan jarri jettu impilimentii gochuu gaafa eegale ji'a itti aanutti mindaan kiyya 4,500 gale. Jara biratti jechuudha. Amma sii kafaluu dandeenyadhani naa kafaluu eegalan. Ji'a 6 hojjedhe isaa wajjin ji'a 6 ji'a 8 akkas hojjedhe ani abjuun gaafuma yuunivarsiitii baradhu qabu Itiyoo Telekoomii galu. Itiyoo Telekoomii maaliif galuu barbaada seeta? Handhuurri teekinooloojii biyya kana isa ka uummata keenya miidhullee isa rakkoowwan achi keessa jirullee hedduu jira. Rakkoowwan kana dhaqeeti chaalenjii gochuu qaba jedheen keessi kiyya kana amana. Piraaktiis illee achi ba'uuf ka dhaqeessaniif. Na ari'u isaanillee liqii na qabsiiseera. Achi booda maaltu ta'a? Itiyoo Telekoomiin beeksisa baasa. Neetworkiin biyya kanaa immoo akka malee nu rakkiseeti ka warra faranjoota kun pirezenteeshinii fa dhiyeessuuf rakkanne paaspoortii baafadhu biyya kanaa deemna naan jedhaniiru. Paaspoortii piroosesii eegaleera. Itiyoo Telekoomiin immoo guddubba beeksisa baasa. Beeksisa baafnaan dhaqee galmaa'e. Dhaqee galmaa'e hodhu torbaan hin geenne naa bilbilanii kottu naan jedhan. Kottu naan jedhaniiti deemi tireeningii seenni naan jedhan. As Walloo Safarii. Faranjoota bira hojjedhaan dhiisuu dhaquu takka mataa akkanan goone namaan illee mareen gadhiisetti Itiyoo Telekoomii gale faranjoota biyya alaa waliin lixuuf piroosesii ka'ee gale dhiisee jechuudha. Sababni isaa maali? Na keessa jirti abjuun Itiyoo Telekoomii galu. Torbaan lama immoo akkas leenjii fudhanneet 994 irra gale. Afaan Oromoo irra. Afaan Oromoo irra galee environmentii addaapti gochuun yeroo natti hin fudhatu. Haala dhaabbatichaa iskaan godhee waan hundaa fixee environmentii addaapti godhee achi booda hojisseen yeroo milkaa'aa ture. Gara waggaa 3 wayi ture Itiyoo Telekoomii keessa. Turtii san keessatti damee jamoo irra hojjedha. Damee san bakka bu'eetti hooggansa olaanaa garaagaraa wajjin walgahii taa'eera. Hooggantoota hedduu chaalenjii godheera. Akka tiim liidariititti akka ripireezentaatiiviititti hooggantoota bakka bu'ee tokko tokko hojjechaa ture. Saffisni kiyya
achitti na qabate immoo na faana dhufe. Sa'aatii meecarrashaa irra kaseen ana barfatee dursa xumuree ka ba'u ana. Hiriyoota wajjin laaqana gadi bahee nyaachuu natti ulfaate dhugaa dubbatuuf. Akka achitti fiiguu baradhe sun jechuudha. San booda ijoollee haramaa waliin dhufne illee hedduutu jira. Boodarra appilikeeshinii teeleebirrii kana diizaayinii jalqaban inni kaase ana. Diizaayinii isaa kaasee appilikeeshinii maara baradheera miti baradhee dhufeera. Piroojeektiin kiyyaa isa. Isa piroojeekticha diizaayinii kaasee pirezentii gaafa godhu bakka malee ajaa'iba. Teeleebirriin kun akka amma babal'atee waan hunda of keessa qabate odoo hin taane jalqaba kaardii ittiin guuttachuu tajaajila tokko maal of keessa qaba. Exact diizaayinii kan kootiif fudhatama. Pirezenteeshinii dhiyeessee fi alatti immoo wal dorgommii lamatti ture. Tokko akka Itoophiyaatitti naashinaal piroojeektii dhaabbata NGO'ti. Dhaabbanni sun beeksisa akka biyyaatti baasee dargaggoota kalaqanii baaseeti. Waste management piroojeektii appilikeeshinii diizaayinii hojjedhe piroojeektii saniif dhiyeessee odoo dorgomaa jiru dargaggoota Afrikaa bakka bu'eeti Keeniyaa deeme. Keeniyaa deemee guyyaa 3 turee deebi'e. Yeroon sun amma bara 2017 16 xumurarra bara 2009 yeroo qabsoon OA biyyiin command post jalatti. San booda ana Keeniyaa deebi'u appilikeeshinii teeleebirrii fi diizaayinii dhiyeesse kanallee maneejimentiin jaalateera. Maneejimentiif dhiyeessinaa hin guddifna jedhaniiti karoorfataniirani. Anaa Keeniyaa deebi'u hoogganaan na bilbila. Aliyyi jedhama naa bilbileeti naan jedha. Hin beekuun ani hooggana anarraa baay'ee fagoo jira. Na guddiseera itti teelekoomiin jedhee shaanxaa kiyya waan hunda qabadhee akkuma saniin laadaa qabadheeti deeme jamu. Yoo deemu jaarsa sa'aatii 9 biiroo isaatti hidhaniiti aga sa'a 11 tureera bilbilli kiyya hojjechuuf hidhe. Maalidha? Waajjira muummee ministeeraa irraa xalayaa muummichi ministeeraatti mallatteesseen abdii isaaniin barbaadamadhanii abdii isaa qabu dhufaniidha. Marsanii ta'an. Ani guddinaaf dhaqee yoo dhaqee Aliyyiin nan beeku beeke. Bilbila qofa qabataniiti abdii isaa bilbili qofa hidhaniiranii. Siinis hin beekan. Ana nan beekan jirre. Yoo balbala rukutu eenyu naan jedhan na barbaadanii turtan eenyu ati abdii isaa koottodhanii meeshaa hundanarraa ol fuudhanii na fudhatanii naan kutanii. Adeemsa saniin booda xollaa irratti ayiddaggamee fudhadhee deebi'e. Amma kun adeemsa ittiin seenaa keessa dabarsee xiqqoo kaasuufi. Gara afaan Oromootti afaan Oromoo irratti hojjechuudhaan dura abjuun kee maal ture? Keessumattuu maaliif software engineeridha, language technology expertiidhaati. Afaan Oromoo immoo maaliif filattee hanqina maalii argiteeti? Akkami keessumattuu afaan Oromoo afaan hojii guutummaadhaa guutuutti sadarkaa sanatti guddatee utuu hin ga'iin akkasittiin teeknooloojiiwwan kompiitaraa wajjin wal qabatan AI'dhaa wajjin wal qabsiisuudhaa fi tarii akkamittidha murtee akkasii fudhachuu kan itti dandeesse? Maaltu ta'e seeti?